رسول الله عليه صلاة الله عدد معلومات الله. الحمد لله كان إسلام تاني ديني كرا ربي في الأتما تاني يونا ما هجته فيد متاني كرا نبي ربي ردي من ربوني ربي جتش جيران ربي جتش دوني. Namni karaa nabii deemin khasaaramne, rahmataaf nageenya itti buusu bane, ahliif saaba ammoo hunda waan amane itti dhangalaasuu waan adada hin qabne, ilaahii tollisaa takkaan herragamne, yoo maaluu kadhanne inni namaaf tola adada maalumaatillaa. Ilaahii mootii koo malikul allaamu, akka hojiin kan koo kun naa dhaga'amu, hojiin karaa khayrii irratti nama waamu, naafis akka khayriin irraa na argamu, hunda naa dammaysi akka fayyadamu, waan diiniin ta'e akka naa fahamu, akka diinii wajjin ta'u hojiin kamu, nu badhaasi yaa Rabbi sirka waan dhabamu akka nuuf argamu, yaa Rabbi yaa Allah adada maalumaatillaa. Galanni kan Rabbii nu beeksise ofii, nabiyyi nu erge akka hordofnuufi, quraanatti buusee bareedaa musaafi, umti sahaban akkas gaafas taabanuufi, waan quraanni jedhu hojiirra oolchuufi, nutis hojii jaraa wamti hawwinuufi, Rabbii bomaan goonu matuma keenyaafi, Rabbi nu buus karaa saalihu salafi, hulaa nafsi yaadaati nurraa cufi. Afata sa'aadaa bal'isee nu hafe, aamin Rabbi aamin ilaahi yaa kaafi, nu laaffise gaafi kan keessa jalaa adada maalumaatillaa. Egaa Rabbiin nabii erguu dhugoonfanne, quraanaan nu dhufan jechuu itti amanne, waan quraanni himu maalirraa hubanne? Maanaa isaa ilaallee utuu qalbeeffanne, ajaja ilaahii kan hir'ina hin qabne, qajeelaa bareedaa kan hin jallifamne, nummoota kaamee maalirraa fayyadamne? Seera Rabbii caalaa kan namaa filanne, maal Rabbitti amanne yootti buluu baanne? Egaa numa kumaaf amanne jedhamne, utuu wal gaafanne hin qabnu daliila adada maalumaatillaa. Oh, يا قرآن ربي كلام الجليل، يا داويتي هندي كيستو بلالو، يا كسارا نما سرا غرغلو، يا كنما قلبي نكبسة يالو، يا دستور حكمي نما قلبي لالو، يا كنمني سبيك هندا ولي قلو، يومي قيان نمني سيركيتين بلو ندن زمالو، لا إله إلا الله عدد معلومات الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة الله عدد معلومات الله. Waggaan isaa fagaatee utuu qaraamu, yoomi guyyaan hojiidhaan agarsiifamu, numa qaraamaa hojiin isaan beekamu. Meeqa namni maqaaf qara'e jedhamu, garuu wallaalaadhaan gargar hin beekamu. Maal maanaan qara'u hojiitti ni kamu, jireenyi ilma namaa takkaan jijjiiramu. Yoo hojiirran oolcheen bu'aan isaan beekamu, ni qara'e malee hin fahamne namu. Hojii mul'ifamu qaba jedha silaa adada maalumaatillaa. Seera Rabbi guutee nu hime quraanaan, kan addunyaa bulchuu danda'u tamannaa, nu hoo maqaan keenya amanne jedhamna. Afaaniin himuun maalitti hojjechuu baannaan, jecha koon seenaa dubbiin kun quraanaa. Faman lam yahkumi bakka jedhu banaa, hukmiin keenya qawlii Rabbii ta'uu baannaan, faasiqa zaalimaa khasaara maataanaa, seera hir'uu hin qabne kan mootii olaanaa. Wal gaafadhaa mee yoom hojiin agarsiifna? Yaa bola akhiraa teenye eenyuun eegna? Islaamummaan akka inni itti dhufe beeyna. Nu of duuba deemna, yoom fuuldura laallaa adada maalumaatillaa. Baraalamuu nabiin biraa nuun ergamu, namni ergaan Rabbii lammaffaatti ergamu, quraanaaf hadiisaan lafa jiraakamu, namni hojii mul'isee afaaniin nutti himu waan arguu dhabee naa barbaadaa namu, garuu jecha nabii hadiif na lahimu, waaritu lambiyaa yeroo faarse himu, ulamootatu hojii ambiyootaa dhaalaa adada maalumaatillaa. Waaritul ambiyaan erga jara ta'ee, lakkoofsi ulamaa seessaa feessa ga'ee, utuu qaraamuu kunoo har'a ga'e, hojiin jijjiiramuun eenyuun eega taa'ee, almaaniyaa biraa seerri nutti ba'ee, kaafiraan dhiibame, meeqatu dhama'e, meeqatu biyyarraa baqatee manca'e. Kan utuu of dhoysuu qadaan isaa ga'ee bu'aa tokko malee duniyaarraa ka'ee tokkummaan islaamaallee gargar faca'ee kunoo har'a ga'ee mee maaltu nuu malaa adada maalumaatillaa. Yaa jamaa Rabbii Khaaliqii irkoon keenya amri isaa bakkaan gahuudha fedhiin keenya hidhata godhannee nabiyyicha keenya Wanti isaan hojjetan hundi hojii keenya ta'uu beeknee nutis kaanee bakkaan keenya. Hamma quraanni nuuf ta'u seera keenya Rabbiif ta'uu qaba karaan deemsa keenya duutis Rabbiif ta'uu qaba fedhiin keenya. Kun dhaadannoo keenya haa ta'u yaa obbolaa adada maalumaatillaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عدد معلومات الله. Nabiyyiitti dhachuun hojii hundumaanii akkuma hidhannaa khaliifa arfanii ammoo akka sahaabaa hunda gaafasanii akka jara Rabbiin faarse qur'aanaanii jiruu mana keessaa kan warra ilmaanii bahaa galli jaraa islaamummaadhaanii taabbachuus ta'ee haara galfiinsaanii akkitti heerumsiisaan akkitti fuudhanii nu tolchanii deeman nabiyyu rahmaanii akka nurraa ifuu sunnaan nabi zeyni Dhaabbachuu qabna akka jara sanii Rabbiin diin nassaruu wallaale seetanii inni waan dadhabne nutun sirraayini Rabbi irra kajeeluun hojii guuttatanii yoomira nasriin Rabbi jechuun gaafas tola adada maalumaatillaa. Ee yaa dargaggoo islaamaa dhaga'i yaa ijoollee waan Rabbiin nu khalqeef yoo qalbiin ilaalle bariisan nu khalqee nu ergee seerallee barnuma qaraane hojiin isaa nuun galle ajaja Rabbiitiin jiraachuu wallaalle hukmii jaahiloota abbootiirraa dhaalle sanuma nu bulchaa kunoo hammarraalle kanuma dhaalchisuu teenya ilmaanille maal jettu yaa haalimaa akkaataa wallaalle xinnoo jarjallullee waan beeynu wallaalaa adada maalumaatillaa. Yaa obbolaa akhiraa mee akkam haa taanu humna dargaggummaa kan bor gaafatamnu haqqii Rabbi irratti wala jabeeffannu suuta jennee obsaan akka wal gorfannu dhukkuba shari'aa mee wala gaafannu ofiif wallaannannaa namarra waan eeynu akkam taanu jennu akka taanu hin dhabnu rasuulatti hidhannaa silaa wal hin dhabnu akka najaa baanu azaaba isaa jalaa adada maalumaatillaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة الله عدد معلومات الله. Dubbiin jedhe kana addaan baaseen himaa diinii dargaggeessa cimse awwalumaa Muhammaduun keenya ergamaan aalama gaafa Rabbi erguu waggaa 40 Abaa Bakriinis 38 Umar ibn al-Khattaab ayyuchi beekamaan waggaa 27 ilaalaa yaa jamaa Usmaan ibn Affaan abbaan dilbe lama kan qabeenyaaf lubbuu gumaacha islaamaa dargaggeessa reefii manuma 20 kun waan shakkii hin qabne seenaa jaraatima waggaa 14 aliyyul kuuramaan gootichi beekamaan tokkicha abbaa kuma yaa dargaggeessa amma dubbiin numa laala adada maalumaatillaa. Ajabaa yaa korma jajjabaa gootowwan kaleessa sahabaan irra caalaan kunoo dargaggeessa maqaadhaan lakkaa'uun tasanuu fageessa yaadachiisuu jedheen xinnoo tuqe keessa jara nu taasisii yaa Rabbiin dandeessa akka Ibnu Mas'uud faatu jira keessa Abdurrahmaan ibnu Awf Arqam ibnu Arqam jara duraa keessa Sa'ad ibnu Zayd collee dargaggeessa Musaab ibnu Umayr isa ilma sooressa dargaggummaa keessa hojiin kamuu tola adada maalumaatillaa. Ohoo jajjabaa akka Bilaal guuttataa imaani jajjabaa akka Bilaal guuttataa imaani waan inni gaaf duraa ta'e gaafannaani akkaataa gaafannee azabamuu sanii tumamuun gubamuun qaqamuun keessuni meekamiin obsitee sabarte jennaani jedheen dura bu'een guuttadhe imaanii mi'aa imaaniitiin dhokatte laalaani waan asif fakkaanne azabamuun suni Rabbiin jabeessaadha isatti of dhiifnaani jabinni imaani waan dhaga'u laala adada maalumaatillaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عدد معلومات الله. Wanti seera Rabbii nama jaallachiisu, mirga ilma namaa akka wal qixxeessu, tokko gabra godhee tokkon birmadoomsu, goota nama godhaa nama luynoomsu. Gosa tokko miidhee tokko, gosa tokko miidhee tokkotti immoo tomsu, mee wal bira laalaa seera namni baasu. Akka inni itti gabraaf gooftaa wal caalchisu, isa tokko miidhee tokkoon gammachiisu, takkaa guutuun ta'u seerri namni baasu. Kunuu Rabbiin taasu har'a keenye jalaa adada maalumaatillaa. Yaa obbola akhiraa, waan na dhibee jira. Biyyi islaamummaan seene gaafa dura, utuu nabiin Rabbii hin bahin Makkarraa, islaamummaan biyya keenya seene dura. Utuu Madiinattuu hin bahamin hijira, mee of duuba laalaa seenaa haqiiqaarraa. Jalqaba amannee har'a eessa jirra? Bannee duubatti hafne hunda addunyaarraa. Yoo dinagdee ta'es hiyyoomne faqiiraa, yoo imaana ta'es harka duwwaa jirra. Yaa obboleewwan koo, dhabne waa hundarra. Itaalee khasaara, mee maaltu nu mala adada maalumaatillaa. Yeroo gocha sahabaa durii walitti himnu, ergaan nuti har'a jararraa barannu, nutis akka jireenya jaraa jiraannu. Yeroo kasbii duniyaati jecha ta'amnu, eessa akka arganne, eessatti akka baafnu. Ammoo warra tuulee biraa deemuun taanu, waan qiyaamaan taa'ee nu eeguun hin beeynu. Maaliin itti adeemnu qopheeffannee galaa adada maalumaatillaa. Mee kasbii duniyaa dubbii xinnoon qaba, namni islaamaa hundi kassabachuu qaba. Mee of duuba laalaa akka jara saba. Argamuus dhabamuus hundatu ta'afa, kasbiin isa ibaadaa ta'uun beekamuudha qaba. Islaamni akkam harkaa nama jala qaba, horiin bakka dhufuuf bakka dhaqu qaba. Rabbiin hundaan kennu abbaa kennuuf qaba, argachuunis dhabuu lachuu amrii jaba. Hubatamuu qaba kasbiin inna laalaa adada maalumaatillaa. إن الدراهم في أماكن كلها تكسو الرجال محبة وجلالا، فهي الكلام لمن أراد قصاها، وهي السلاح لمن أراد قتالا. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلوات الله عدد معلومات الله. Yaa obboleewwan koo, meenaa dhaggeeffadhaa. Eessaa akka argattan dura of gaafadhaa, amma seessatti akka baaftan hubadhaa. Hiyyummatti jaalaa Rabbumaan sodaadhaa, kasbii halaal taateen diinii khaddamadhaa, waan ribbaa taaterraa of qulqulleeffadhaa, kenna ilaahiitiin diinii gaddaabbadhaa. Hiyyummaa namtuudha, Rabbumaan kadhadhaa, isatu kennaadha mootiin rabba laalaa adada maalumaatillaa. Yaa nisaa al-mu'min, yaa haadha islaamaa, shirkittaane haqqi haadhaa dubbatamaa. Egaa yaa dubartee, yaa haadha islaamaa, egaa yaa haa dubartee, yaa haadha ilmaan namaa, dammaqa, islaamaa sirra barbaadamaa. Yahudaan akkatti jallatuuf cinqamaa, akkati irraa dabduuf karaa islaamummaa. Mirga dubartootaa galgalaa ganamaa jedhanii sitti iyyuu reediyoon alamaa. Dubartii cunqursaa shari'aan islaamaa jedhanii si sobuu hin seeyyaa namaa. Seera kan nuu baasee mootii rabbu samaa, Rabbiin nama miidhuu maalirra haajomaa? Quraana fadiisatu hime mirga namaa. Arguu dhabdan malee ayyaa waa wallaalaa adada maalumaatillaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلوات الله عدد معلومات. Yaa obboleetti akhiraa, kana naa hubadhu, dubbii kiyya kana narraa guduunfadhu. Mee seera islaamaa keessa isaa hubadhu, ilaahii si halqee of gargaarsifadhu. Rabbiin mirga dhiiraa kennee dhalaan miidhu, mirga rasuulli siif dhaaman qalbeeffadhu. Seera Rabbii baree beekumsa guuttadhu, waan Rabbiin si halqeef mee of gaafadhu. Gooftaa kee sodaadhu, hordofi rasuulaa adada maalumaatillaa. Irraan deddeebi'aa, yaa obboleetti akhir ayaa, kan Rabbiin najaas baase kufriirraa, atoo maal baratte waan islaamummaarraa? Rabbi namaan isaa sirka kaa'ee jira, sammuun kan kee gaariin maal baratee jira? Bar dubbiin na dhibee, garii namaa jira kan waliin beekamne islaamaaf kaafira. كل مولود يولد على الفطرة. Kanaaf dubbiin haadhaaf abbaa bira jira. Akka islaamaattiin guddanne gaaf dura, من تشبه بقوم فهو منه jechuu jira. Kanaaf waa wallaaluun sirkaa gate karaa Rabbiin haadha abbaa kee gaafachuuf jira waa dhufeen dabarre qabriin nu fuuldura nu eeggataa jira gaafas maaltu mala adada maalumaatillaa. Yaa seenaa waggaa 1400 seenaa dubartoota sahabaan warra duree kan akka Khansaa beekamtu haadha shi'ree lola biyya Shaamii Islaamaaf kaafirree. Of dura buufattee dhayxe ilmaan afurii duubarra geerarsaa dhangalaatti shi'ree jetteen yaa ilmaan koo fuuldura naa gori karaa lolli jabaaterra naa hiriire akka Rabbi isinii kennu jennata gaarii shahidan ilmaan seetu cabsanuu kufri alhamdulillahi jette Rabbiif shukri jennatatti wal nu agarsiisu rabbalaalaa adada maalumaatillaa. Raajii tokkos jira ammas naa dhageessa gaaf tokko dubartii sahaabotaa keessa waraanatti ergitee ilmaan dargaggeessa baamanaatiin jettee ati maaliif teessa miila tokko malee hin qabu yaabboleessa uleedhaan utaalee deema biyya keessa baammanaa shahinnaan tuula rasuul keessa kophaa manatti hafuu hawwitee taate haadhayyeessa iimaanan murteessa nisaa warijaala adada maalumaatillaa. Namtichi sun dhufee gaafate rasuula anoo miilan qabuulee nan utaala na rakkisee jira jedhe dubbiin fala ati manaa kootii deemnaan jette duula maal sodaatte haftee ilmaan kan kee jalaa nabiyyiin jedhaniin ati hin qabdu miila uzriisii godheera mootiin rabbalaalaan jennaan namtichi sun jedhe yaa rasuula maal jedhee deebi'ee warra kiyya laalaa kakadhee tan bahee sakootan galaa. Deebii lammeessaatti tole jedhan jala gammadee gaa jedhe yaa rasuulal mawlaa ilmaan koo milkoofte ani nafu jila jennatuma keessan uleedhaan utaala kadhate rabbiisa adeeme okkolaa adada maalumaatillaa. Naa dhaga'i dubbii kana yaabboleessaa miila tokkoon dhaqee seene lola keessa ilmi isaa gammadee arge tuuta keessa dhufee duuba goree duubarraa ittisaa. Sahaabonni arganii mirkaanani tasa walitti lallabaan ajaa'iba isaa miila tokkoon dhufee abdate rabbi isaa jedhan warri fayyaan jabaatanii tasa cabaan akkas taanaan fayyaan akkam lolaa adada maalumaatillaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلوات الله عدد معلومات الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكرن ربي أرجوك ديني ركوبي يا لمان نغرسيتني يا ربي زنكاتاني ذكرن ربي أرجوك ديني ركوبي يا لمان نغرسيتني يا ربي زنكاتاني بهادي هامتي فغينيا جچوني فغيني قبري دغا بسيدي مني يا ربي ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللاد والكفن يا ربي سنكاداني فقودم سنولي يا نفس دمهن كيسما دماتو وفلال تنتئن يا ربي لا تنهارن غريب على غربته الدار ينهاره بالذل والمهن يا ربي سنكاداني ذكرنا ربي أرجوك ديني الدنيا.